Ani erga miidiyaa kanarratti dhufee jechuudha. Dubartii akka Ayyuu yaadan fagaattuu cimtuu argeen beeku. Ayyuun maal goote ammasii osoo Saidoon Sumayyaa waliin walitti hin araaramin daftee wanta barbaaddu guuttachaa jirti. Mee viidiyoo kana ilaalati walitti deebina. Makiinaa kiyya fudhadhee gara makiinaa koo deemee makiinaa koo kaafadheen deema jechuudha. Of eegaa dubartoota. Argitanii Ayyuu daftee makiinas bitachiifattee makiinaa ishiitiin shaashambaa jechaa jirti magaalaa Adaamaa keessa. Ajaa'iba Ayyuu. Bakka kanatti jiruu akka kiyyaa kana jiraachuu fedha. Dubartoonni mana keessa teechanii kushinaa keessa walitti intini jedhina. Kanan isinin jedha. Kanarraa hafe immoo booddee asoofnaa deemuun edda. Nagaan naa tura. Ulfaadhaa baay'een isin jaaladha. Argitanii tooftaa Ayyuu dhugaa Rabbi baay'ee tokko ishii dinqisiifadhaan micoo kana baay'ee tokko jechuudha. Osoo tokkotti manuma keessa taa'ee akkuma ishiin jettu manuma keessa taa'ee waa'ee dhibee waa'ee dhukkubaa odeessaa jechuudha. Garuu Ayyuun amma kallattii sabaqa kallattii hin taane waan ta'eef jechuudha. Saidoonis daa'ima isaa dhiisuu hin dandeenye. Sumayyaas dhiisuu hin dandeenye sababa saniitirraa kan ka'e maal gooti wanta impoortaantii ishee barbaachisu jechuudha. Impoortaantii ishee barbaachisu boru Saidoonis na dhiisu jiraachuudhaaf wanta na barbaachisu wanta anaaf murteessaa ta'e jettee hunda isaa guuchisiifachaa jirti. Koongiraayyuu koongira baay'ee cimtuudhaati dhuguma dubbachuudha fi nama baay'ee cimtuudha jechuudha. Haaluma kanaan silaa hundayyuu guuttatte mitiire hundayyuu guuttatteerta. Hundayyuu guuttattee jirta ka Ayyuu kun cimina kee agarsiisaan baay'ee si dinqisiifadha. Kanarratti kan hunda guutuun kee kan hunda yaaduun kee baay'ee tokko si dinqisiifadha jechuudha. Hordoftoota koo maaliif akkana gootiseetan Ayyuuni viidiyoo irratti argitanii jirtu ka hundi keessaniyyuu Sumayyaan jechuudha. Anii fi Ayyuun yoomiyyuu jette yoomiyyuu waliigaluu hin dandeenyu walittis araaramnee waliin jiraachuu hin dandeenyu jettee viidiyoo darbe irratti dubbattee jirti. Akkasumas immoo waa'ee Saidoon Yemanii mucaa tokko qaba jettee shakkitee mucaa sanii amma DNA isaa yaa maramutti jettee turte jechuudha. Isaan wal qabatee ka Saidoonis akka gara Yeman deebi'uudhaaf deemee dhugaa dhamoo soba isaa adda baasuudhaaf jechuudha. Dhugaaf soba mucaa keeti jettee kan Sumayyaa shakkite sana adda baasuudhaaf gara Yeman deemuu fi gara Yeman dursa osoo inni achi hin deebiin kan wanti ishee yaadde kanaaf jechuudha. Tarii Ayyuu fuudhuurrayyuu yookiin immoo masaanuu kana natti fiduurrayyuu kan na aarsee mucaa dhalchite yookiin mucaa qabduu na dhoksuu keetii jetteeti Sumayyaan kan yeroo baay'ee dubbachaa jirtu jechuudha. Innis immoo eega dhugaa kana adda baasee tarii walitti araaramuu isaanii wanta hin oolledha. Sababa saniif ka Ayyuun daftee makiinaa bichisiifattee manarree bichisiifatte jechuudha. Fooqii abbaa ciisicha sadii akka biteef Saidooni hunda keessanitu beeka. Isheenis ka keessa darbitee dubartoonni keenya jette dubartoonni keenya manuma keessa teessanii kushiina keessa teessanii hin booyinaadha. Hin booyinaati gadi baa shaashambaa jira akka kiyyatti jetteeti kan ofirra naannoftee nutti himte jechuudha. Kanaaf waan tokko irraa hubachuu qabdu keessattuu shamarroonni keenya jechuudha. Wanta Ayyuu sinin jette kana sirritti dhaggeeffadhaadha. Ka amma keessaa ba'uudhaaf natti fakkaate ka Ayyuuni Saidoo fi Sumayyaadhaaf iddoo dhiisuuf natti fakkaate akka ni yaadaa jirutti maaliif wanta barbaaddu hundayyuu argattee jirti guuttattee jirti kan karoora ishee itti guuttee fi jirti jechuudha. Amma mucaanis yoo kasaates kee dhimma hin qabdu yoommoo kan isaatis ta'uu baate akka Sumayyaadhaan walitti araaramuuf
deemaniidha. Garuu ayyuun tun maal gooti yeroo hundaa ati yoo akkana taate ati yoo duute boruu hin duuta waan ta'eefi qabeenya kee mucaan kun narraa irrata jetteeti akkanatti danda'amutti maqaadhumayyuu qaata jijjiirte amma ishee sobdee qabeenya jetti malee sobdee sababeeffattee qabeenya jettee guurrachaa jirti malee jechuudha. Ayyuuni qaata maqaa isheetti jijjiirratte hundayyuu hin goyyoominaasin sinis akka ayyuu kana araadaa ta'ame qabeenya ishii qaata jijjiirratte ishiin. Qabeenya Saayidoon amma yoo Saayidoon irraa du'ee ati yoo duutee mucaan kun dhufee qabeenya abbaa kootii jedha naaf hiri jechuu danda'a. Yeroo san immoo ani maalan godhaa daa'ima kee maalin guddisaa maal jettii jechuudha. Saayidoon zim jedheetuma dhaggeeffata miskiina rabbi zim jedheetuma dhaggeeffata yoom deessee daa'ima kun maal jedhaan aaraan isiif hindaa borga namayyoo isiif hindaa jettiini. Akkasuma gootee makiinas bichisiifattee amma maalti shaafa laata? Maalti shaafa? Humtuunaaf wanta yaaddu gootatte waan ta'eef humtuunaaf ayyuu dhuguma cimtuudha. Garuu ani cimina kee kana osoo hin dinqisiifatin biraan darbu dhugaa rabbi baay'ee cimtuudha. Jabaadhu baga gammaddee siin jedha intala Oromoo. Baga gammaddee rabbiin immoo Sumayyaa fi Saayidoo walitti araarsu. Ijoollee gidduu isaanii jira. Saayidoonis miidhamuu hin qabu. Ayyuu atis immoo gidduu isaaniitii akka akkuma isaanitti fudhadhuuti hundumayyuu kabaji jiraadhu ayyuu teenya. Maaliif jennaani Saayidoon ijoollee isaatiif jedhee miidhamaa jira. Baay'ee miidhamaa jira waan ta'eef ijoollee isaatiin walaa harku jenna. Kanaaf hundi keessaniyyuu kadhannaa godhaa fi Saayidoof Sumayyaadha akka isaan walitti araaraman kadhannaa godhaa fi isiniin jedha obboloota koo. Maaliif yeroo san tasgabbiin uumama osoo Saayidoo fi Sumayyaa walitti araaramanii tasgabbii qabu gammachuudhaan jiraatu jireenya isaaniitirree isiniin jedha. Egaa hordoftoota koo viidiyoo kana laayikii sheerii sabiskiraayibii gochuu hin dagatinaadha. Ayyuudhaan immoo baga gammaddee jabaadhu jedhaanidha. Kun tooftaa isheeti waan ta'eef baga gammaddee jedhaanidha kaayi. Ayyuun cimtuudha. Irra deebi'ee isinittiin immoo intala cimtuu taatedha waan ta'eef ishiirraa barachuu qabdu. Warroonni mana keessa teessanii abbaan manaa kun irratti fuudhee akkas ta'e jettanii boossanii ayyuurraa baradhaa isiniin jedha. Hordoftoota koo jaalatamtoota koo viidiyoo isinitti hin dheeressu. Turtii gaarii isiniif haa ta'u. Nagaanaaf turaa lafa nagaa oolaa isiniin jedha. Viidiyoo kana immoo laayikii sheerii sabiskiraayibii gochuu hin dagatinaadha. Yaadas yoo qabaattan koomentii jalatti naaf kaa'uu hin dagatinaadha isiniin jedha. Warri immoo isa budeettan sombi keessanaa eeluu isiniin jedha. Turtii gaarii isiniif haa ta'u. Baay'ee.